Dhalaan noolee akka dhalaa Oromoo keessaa dhalaan noolee dhalaa nooleeti. Wallahi Dhalaan noolee nyaanni isii ni mi'aawa. Wallahi Daabboon isii bareeddu, manni isii bareedaa. Wallahi dhalaa noolee moo? Mee wallahi. Wallahi laazim. Sun hin beeku gaachii ituudha sun bakka nettan isaa. Ituu miti lakki annis intala manooleeti garuu dhalaa akka dhalarraa hundirraa haasee malee dhalaa noolee gisee hedduu shanyii dandee bicha maal aarsite. Annoolee miti bara. Annoolee miti. Ani intala ala 12ti. Wardaan ala noolee miti. Ani intala ala kudha Wardaan lamaati. alarraa qabamtee jirti maashaa. Ani gosti tiyya ala 12. Yaa wardaa taa'e Sanyii darzanaa. Akkan. Sanyii darzaana. Noolee sitti yaarte. Wallahi annoolee miti si jammar ani ala 12. Sanyii darzanaa. Sanyii yaadadaa junee diifaadhaan. Adan. Maal jettan? Akka gaarii. Yaa Warda, akkasitti warda. akkasitti. Mee nama san mul'ise kutaa nama san mul'ise. Leesh maaliif barbaachisaa ta'e? Tadheen gadda shaggoo gadi takka mana ibsaa abbaa galalaatti. Ee si Sanii miti dha. Tun sanii miti tun nama shaggooyyee taphatu miti. Leesh nan beeka. Garuu ati Shaggooyyeen eessaa guurta qo'eetti namuma akka nama kana kana. aan namuma akka bareedu takkaan agarree ishii tana qofaa namni bareedaan namarra dhufe ishii tana qofa. Asii gijee hin alaalu kaa. Galla keessa kaa kutaa. Way dhaabbadhu kaamiyyoon irra dheertuudha dabbaan. Kaamera akkasuma ta'e rakkoon qabu. Itti haajamee si gijee. Dheerina qabu waan Haya, dheerina. ogu takka as deebi. Laalaa laan barbaadu dhis. Waan dheerinaatti namoota asirra dheeraadha. As galla keessatti. Wardaa dhis. Dubbii Akka akkasiiti jala keenya. Walitti deebinaa nagaan jira. Walitti deebinaa nagee jiraadhaadha. Ani maqaan oolee waan hin fadhuufi malee wardaa alaa 12ti. Aboo gosa Laa meeqa wallahi ta'e? wardaan ooleeti. Yaa boos mana Ala taate ni wardaa. jaalatti. Wardaa sumana Maal? taate malee takka waan akkana dhaggeeffadhee illee beeku garuu si taate yeroo kun qabaate waan feete ta'e kun hin bakiyyaa miti. Ati Yaa. namni kee daabburraa dalaguun. La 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 la. Waan akkanaa kana hin dabalan. Keerin godhu waan akka gosaa midhaan waan akkanaa hin dabalan. Barbaachisaa. Sadaa isiin maqaa nadhoonaanii fi isiin jagosati jedhu gaa isiniif hime. Yaa. Laa wallahi kijiba. Wardaa. Noolee maaliif hadda? Annoolee mitiree Itti aartullee obsa qabaadhu. ani ala 12. Akkasiiti dabbaan faaya jiruun tuqina ishii rabbi Lakki lakki sodaadhaa. lakki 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 laala wanta kana walii galu la. Ani an nama miidiyaati. Dalagaan tiyya miidiyaa. Waa barsiisuu, waa gorsuu, waa dabarsuu. Yoo ati kabajaan jiraattee naamusa qabaattee hunduu teetii fi qabeenya kan kee eeggatte an rifeensa irraa fuudhu. Sitti hin bilbilu, sin kadhadhu, sin waraabu, gad sin baasu. Garuu viidiyoon kee deemaa waan dhufe immoo irraa hin haasawa. Okay. Tafaa jirullee godhu. Yoo si fayyade irraa haasa'ii yoo si fayyaduu baate immoo dhiisi. Yaa tafaa jirullee waan hin Qoy godhu. mee nama biraatiifis carraa kenname wardaa. Carraa nama Kanaas biraatiif. amma gaanii deemuuf hin Wala deema. garraa warda yaayyee baay habibti wala garraa. Please ta'e garuu tiyaa dinuu fide garuu fidetti maallaqa siya kafalla. Ta wardaa sana garuu fidanii nu fida. Ta wardaa yoo dhufte maallaqa kafallaaf. Wallahi ka maallaqa kafalu kutan qabu. Sini galee. Ta wardaa yoo akka dhufte dhufte maallaqa ni kafalla rakkoo miti. Amma dhaggeeffadhaa. Hudduun hedduu jira yoo hudduu barbaadde jechuudha. Ta hudduudhaan rakkatina. Hudduun guutte amma. Gayyaatee mi? Hudduun gayyaate wallah. Yoo hudduu barbaaddan hudduun guutuudha. Dhaamsi immoo shamarran keenyaaf qabnu akka waliigalaatti hudduu teessan qabadhaa, hudduu teessan dhorkadhaa, hudduu teessan walirraa kaayyadhaa, hudduu teessan ammoo itti dhiifadhaa. Okay, suuti jabaa yaayyee wal agarra. Kana kan isin jedhu. Ani amma waa'ee faajiruutis waa'ee maaliitis wanta kallee dubbachuun barbaadu. Ammoo yeroo nu dhufetti waa hunda. Yaa yerummaan nutti haa fiddu. Hin dhiifnu hanga yeroo fiddu. Okay. Ati waan naa kakatte sanni kafaltaa? Imaane? Hin dhageessu. Waan naa kakatte sanni kafaltaa ati? Ha? Mee Mansuur kee tokko dubbadhu mee daabboo guutuu hin qabatte ta'u Mansuur. Leewwa. Maaltu kira ta'eef? Yoo dhiistanii hin kafala. Yoo Okay.